jijjiiramee sosochii dinagdee olaanaa keessa naannoon keenya akka galu taasifamee jira. Mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa waggoottan darban jechaan oduun ta'an qabatamaadhaan jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaan carraawwan dinagdee naannoo keenya keessa jiran qabatamaatti hojiitti jijjiiruudhaan uummanni keenya akka fayyadamaa ta'u dinagdeen biyya keenyaa akka socho'u qabatamaatti jijjiiramni dhufuu akka danda'amu yerootti mul'ate yerootti agarsiifamedha. Carraa kanaan keessattuu uummanni naannoo keenyaa bu'aa bayii hedduu keessatti sochii dinagdee keessatti qooda fudhatee yoo xiqqaate jijjiiramuun akka danda'amu bu'aa qabatamaan fiduun akka danda'amu qabatamaatti waan agarsiistaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Mootummaan jijjiiramaa keenya Dr. Abiy Ahmediin gaggeeffamu waggoottan darban keessattuu dinagdee biyya keenyaa dhaabbatee ture bakka dhaabbatee irraa kaasuudhaan roga maraanuu sosochiin olaanaan akka jalqabamu jireenyi uummataa akka jijjiiramu wantoonni takaallaa ta'anii jiruuf jireenya uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti akka hin jijjiiramne godhan akka hiikkatan akka karaa qabatan karaa bocanii agarsiisuudhaan keessattuu immoo dargaggoon sadarkaadhaan carraa hojii akka argatan dinagdeedhaan akka angooman gochuudhaaf carraawwan jiran immoo kana hundi isaa kanaaf akka oolan taasisuudhaan sochiin olaanaan taasifamaa jira. Sabboonummaan haasaadhaan jetteedhaan hamiidhaan oduun ta'an gochaa qabatamaadhaan ummataaf hojjechuudhaan ummataaf jiraachuudhaan akka ta'e ummata keenya dinagdeedhaan barnootaan teknooloojiidhaan sirna cimaa qabaachuudhaan akka angoomu gochuudhaaf waggoottan darbe hojiin akka jalqabbiitti ilaalamu karaa dheeraa nu fuuldura jiruuf galaa cimaa ta'u qabatamaatti mul'atee jira. Hojii gama kanaan mul'ateen jijjiiramni olaanaan naannoo keenya keessatti akka fiduun danda'amu qaanqeen xixiqqoon mul'achuu eegaltee jirti. Qaanqeewwan sana keessaa tokko pirojektii keenya har'a asitti eebbifamedha. Kabajamoon pirezidaantiin keenya taayyeen asitti argamanii nuuf eebbisanii jiru. Galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Hundi keessan irra deebiidhaan baga gammaddan. Naannoon keenya